Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma marataan Saidoomoo ayyuu jenna. Garbii sunumti farada. Amma Saidoomoo marataan ayyuu jenname. Mee intalli kun yeroo isheen akkanatti maraattu maa jala deemanni? Saidoo pirankii goote. Beezaa intala hiriyaa ishee jedhamtu sanaa Saidootiin nan si jaalladha jechaa turte duraanii. Ayyuun garuu jaartii sadaffaan irratti fuunaanii ufannajjeesaa nama ati fuute sanallee nannajjeesaa ani gowwaa akkasumiyaa miti ilaalee caliin hin jedhu jechaa turte. Isheenuu haadha ijoollee irratti heerumtee mana diigdee jiraachaa jirti. Isheen irratti akka fuudhamne hin barbaaddi. Garuu isheen immoo namarratti heerumuu hin jaallatti. Namni kun boor anaaf jedhee hin yaadu yeroo waa tokko godhu. Garuu hojiin rabbii kan nama ajaa'ibu kan sheef bunee hiriyaa ayyuu sana sumiyaatiin arrabsaa turanii har'a buneeni viidiyoo kanarratti dubbachaa jira dhiifamaa yaani Saidoo fi ayyuu ture. Garuu an bunee sanallee na dhibee jira haalli isheen irratti jirtu jechuudha. Yeroo sumiyaatiin arrabsitu ayyuu irra gorte boor anaaf hin jenne nageellanii alaalecha amma manaa baatee kan itti walitti araarsee manatti galchuu dhibee ijette dhabdee Saidoo birarree deemtee Saidootiin illee walitti nu araarsii anaa fi jaarsa koo jettee yaani dubartiin gadi baqattu jaartiin taatu dubartiin reebamtullee goluma isheetti baqattutu bareedduudha jedhee ofirraa deebisee amma akkasumatti jiru jarri jechaadha. Amma walitti kan araarsu dhibee jechuudha. Hojii rabbii argitanii duraan sumiyaatiin arrabsaa turte ayyuu irra gortee ayyuu faanallee wal lolanii amma jaarsaatiin adda baatee jirti. Jaarsi ishee kan biraa faana viidiyoo hojjetaa ishee faana wal fuunaa minaamin jedhee dubbataa jira. Har'a gubattee viidiyoo fa'aa hojjetti kolfaan ture. Har'a immoo ayyuun keenya piraankiin godha jettee Saidootii waamte Saidoo kottu jetteeni sireesii mataate gaafa dhufumaa maal taate jedhee gaafa dhufu bakka tokko deemee namni kun akkamitti cakkaanyiidha akkamittiin ijoo mucaasaa rabbi kennee fi mucaa rabbituun kan nama jaallatu namaa kenna intala hiriyaa koo tokko beezaan ulfooftee ulfarraa baasee dhufe jettee piraankii gooteeni. Innis akkuma viidiyoo ishee argitaniittu yoo ta'e beezaa keenya moo beezaa bakkee moo minaaman jedhee naheera. Miskiinatti natti fakkaata mucaan kun jazbaa ta'eera bakka waan isheen gootettu rabbi haa beeku. Waan hin beeku rabbii naaf haa dhiisu waan inni ta'eeru hin beeku viidiyoo fakkas taatee hin beeku. Beezaa moo jenna baay'ee rifatee hee jette gaa ayyuun ani gaafa sumiyaan hiiteeyyuu akkas naannaane beezaan ulfooftee akkas taatee minaamin firraaraa baasne minaamin jennaan akkamittiin ati akkam naatee fi minaamin jettee jennaan indee inni bakka miskiinummaasaa waan tokko jedhe achi isheen akkamittiin hin jaallatta jechuudha. Ani beezaa makana fidee reeffa ishee wallaahi jette san wallaahi reeffa ishee fidee እንኳን ደስ አላችሁ እሲኒን ጀችሲስቴ ነገርታ ጀቴቲ ካከቴ ባቴ ጋፈ ባቱ Saidoo dako balsiisanii wallaahi jazbaa batee bakka Saidoo miskiina gaaffiin utaaltee baatu ayyuu jedhe fiiga teellaa isheerra bakka mucaan kun nagaa miti miskiina kana ayya rabbii kiyya ani rabbiin koo sii kadhanna bakka waanuma hidhaama kana keessaa rabbi si haa baasu jenna yaa Saidoo keenya. Yoommoo waa tokko hin taane dubartii fi dayyuusa taanaan immoo indoo ibidda kana caalaa sitti haa bu'eessitu dayyuusa taanaan dubartii jala akkas hanqeewwan nama jibbisiise wallaahi ani yeroon si ilaalu ol jedha miqnaatu dubartii jara nama dubartii jaallatu beekamta beektaa nama dubartii jara wut jettu
ani kanan ani dhiira jedhee faana irra hin jiraadhu nama akkasii ani dhiira kan hin jaallu dhiira isa qatti go'ee nama bushushee yeroo dubbii tokko jala dubbatan jecha tokko hin tsatti nama goosan jaalladha wallaahi ani dhiira fatfaaxaa dhiira seetaa seetii kalas dhiira dubartii fi lifatfat jettu Allahu akbar amantalii kuni garaasa takkatti bartee Saidoo takkatti bartee maal goote irra baate amma Saidoo salacha ameerree dhiisu bar wallaahi etoo ibiddarra keessee kana caala ayyuu etoo ibidda miti karabaattis keessee uffaayyuu jibbee jedhee inni intaniin jedhu ayyuu si jibbee jedhee inni kusi irraas hin fagaatu bakka nama dubartii jaallatu inni beekamaadha akkan ta'u ta'ee viidiyoof akkas ta'a ta'e immoo hin beeku gaani kana Saidoo gochaa jirtu kun nama jibbisiisa dhiira ta'e ba'allah rabbumaaf jedhi yooma dhiirummaan si keessaa bade ta'ee bakka onni dhiiraa si keessaa bade akkatti niitii bulchanii wallaalte taanaan indoo dhiiruma onni dhiiraa tokko baasne itti si birrii awwaaxaane jechuudha turkii deemte itti si rakkamna malee Oidammoo viidiyoon hojjetiin adaraa keera bu'aaf jeetii taa'e ani olla jechuuf yeroo dubartiin akkas sirratti fincooftu mataa keerratti fincaa'u geessu ani olla jechuuf ani dhiira kanaan barbaadu ba'allah dhiira kana ani bakka dhiira jedheen ani naguma fayyaaf gaafachuun na jibbisiisa kanaafuu dhiira ta'e ba'allah dhiira ta'eefi nutti agarsiisi beezaas fuudhii intala ishee siif jettee korooreksii uftee Dubaayii sanaaf fuudhii eessaas fuudhii mi'ayyuu irratti waan isheen taatu laallaa እና asirratti immoo sumiyaatu na aarsa al tokko immoo sumiyaanis na aarsiti sumiyaan maaliif akkana cannaqamte mucaa kee dhiiraa sanaa anarratti akkas goote jettee aaruun qabdu turte ayyuu kanarratti steeppii waan tokko fudhachuu qabdi turte ayyuu kana yookiin likkiitti galchee yookiin hiiki jechuu qabdi turte daraarii namaa keessa reegaluu hin ta'u jechuu qabdi turte ishee maalumatti mucaa keessa yamanii sana DNA naafaa ta'u malee jette kan maraattuu fi sababni maalumaaf sumiyaan garuu naguma qabdi isheen illee Allahu akbar ijuma tokkos maraachaa jira ta'e na jira kana jiru waanuma himattullee hin beektu bakka waanuma go'i jettullee hin beektu waanuma himattullee hin beektu sumiyaanis baay'ee tokko nama aarsiti murtoo inni cimaan intala ol utaaltu kana akkasiin ol hin utaale taasisii jetti turte jalqabarra እና akkasi beezaan immoo callistee maal isheenis kunis dubartiidha isheenis shabaaba kunis shabaaba akkamitti reebamteefi ayyuuf እና akkasi baay'ee nama dhiba